itti dawwalan. Waanyoo akka ziizoo kanaa itti dawwalaa bar haasinni. Ziizoo dhiiratti Jaarsi kiyya dawwaleemi. bilbilaa jira. Eh? Jaarsi kiyya bilbilaa jira. Bakka haasofsiisi kootu lubbu bultii isin hin diigu. Qinaataan baannu. Dhiiruma Oromoo tana rabbi isii haa xaragu. Kama sekendii shanitti gannay xuuf yoo dubartiin asirra ol seentu bilbil. Fuudheera. Amma namni akka keetii kun ani koo dhiisi bakka dhiiseera. Qabbanni seenee Yaa amma seenee jira. sitti fuudhuu Maal? jaartii. Wayyaa. Haa akkanatti kophaa mana bareedaa kana keessa galuun kee gaarii miti. Ni eega jettee waan gaarii wayii yoo argiteef. Mee waan gaarii wayii yoo argiteef. Waan gaarii si erge waan bareedduu ta dubrummaa qabdu wayii. Haatee durbaa jennaan durkaa jette jedhan jaarti. Laa tama dhugaa ta dubrummaa qabdu wayii nama ufi jaalattutti malee nan kenninaan jette. Fidi bakka taate dubbiin. Nama amantu nama jaalattu naan jette. Ati nagaa akkami? Faamilii hundi Fayyaa hunduu nagaa qaban. baga jiraatu. Baga walumaan jiraanne. Qabbanni isin seename maali jirta? Qabbana itti uffanneetuma teenna. Diyaaspoora amma ergatteera dalagaan hin jiru har'a. Boruu qidaame bara dalagaa hin jiru bakka hadha dalagamee dhumate. Boru sanbata waan ta'eef. Har'i jummaadha. Har'i jummaa'ee. Sa'a meeqa isin bira? Anaa bira torbaa oli akkam. Galgala moo? Yaa. Amma ganaa Ee ganaa rafa. bakka akkuma kenna taatan jechuun. Ee Ameerikaan moodii fayyadamna barnu isin jecha. Waan gaarii goote bakka hin taphadhu bakka. Kaayiroon dhuftu. Maal jedha? Ati hin dhuftu? Laaltee isinii waa xuxxuuxxee deebita. Uzu billah. Maal tuttuuta? Kiisingii kanaan beerri kaayiroo sirriitti haa yaadu. Dheessitti hayyuu bada firii ati osoo argite dubartii. Hin saalfattaa sin. Hin saalfattaa. Hin saalfattaa miskiina kiyya. Mucaa hiriyyaa kiyyaa tokko akkatti dura. Assalaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam. Wallaahi bareeduma qabdee qabi. Sin saalfataa sila mucaan. In saalfataa jettaa yoo jarri gara naan gara naan dhufte ni dugda gara galee gara biraatiin jalaa deemaa bare. Ammaa kaameraa cufate argitu. Obboleessoo guyyaa meeqa bakka jiimaa kanatti fidee mee waan duuba kanaan guguddatuu fi waan babbareeddu kana haa laalu jedheetiin tarii yoo miirri itti dhagahame jedhee waan miira jedhamu wanni miira jedhamu keessa hin jiru yoo danda'ame ofitti waamimee gara kan keessan hanga danda'ame takka. Ajaa'iba. Ati ofii ofii keetii deemuuf akkana taata deem dhiisi. Lakki gamme waliin deemna yoo jettan si biraa nafooma takka hin deemna waliin. Achi keessa bishaan baay'ee jedhaan bishaan qulqulluu bishaan dhugduu maali jedhan. Ani siif yaade ofiif illee miti ani ka kiyyaan salphaa beektaa. Baga naa yaadde obboleessa kiyya qaalii galatoo hagana naa yaaduu keetiif utuu na bira jirtu kunoo doktor Asiliin biyya biraa taa'ee naaf yaada ati utuu na bira jirtu homaa naaf na ofii keetiif yoona jettee kaatee amma Gammee guyyaa meeqa sitti haasa'ee ol kaatee na jalaa dheessite. amma haa doktor Asiliin si dhaga'uufi miti wanti akkana jettuuf. Hin beektaa miti gaaf kaanii fa'a. Dubbii soba. Umbusha. Umbusha. Umbushaan gaara keessa jira niitoorkii isaa diimatee jira. Iraaka oofaa sila. Doktora kaan mana ergite isaa argee kolfee kolfee du'e. Asli, na dhageessaa koo. Itti naa ergi umbushaa ergi. Umbushaa Asli na ergu. dhageessaa. Ee ee si dhaga. Umbushaan maraataadha bara. Na Fayyaan dhageessaa. qabu inni. Asli, ani torki qabu, ni torki qabu. Awoo, awoo si abdii fi sheekoo ta'u wal waan adiisan. Ati taatu. Awoo taa'e wallaahi Mucaan billahi. balleessina tan gammee. Kami Gammee gammeen balleessina kun nama gaarii. Gammee nama gaariidha. Ati gammee fuudhi jechuun jaalallee qabaadhu jechuun balleessuudha obboleessoo. balleessiniis. Tare waan ofii nyaatte nama nyaachifte akkana ofii nyaatte nama. No asli dhugaa itti fuudhi nama gammee kana dhugaa. Bakka asitti jechuudha ta'e sirriitti. Garuu Itti gammeen fuudhuu qaba. gaafa fuudhani komachu gaafa fuudhani komachuun oolu gammeen waan aga kana mi'aawu maaf aga ammaa natti hostan jedhu. Argaa. Eh? Eediyya tokkotu akkanuma Sheekoo walirraa sheekoo. karaa turre beektaa Ee yaman sheekichi kanatti. ee. Ayyee. Akkuma gammee kana sheetichi umrii kiyya dubartii ijaa hin agarre jedhe daa'ima xixiqqoolee yoo beektu yoo qullaa arge malee. Ayyee. Achumaan gaafa kaani mucaan hiriyyaa kennaa wayii ijoollee biyya galfatu ijoollee namaa deemaa beektaa achu gaafa dhuftu waan bareeda laali ta haadha abbaa beektu ta zarii beektu amaanaa sitti kenne si rabbitti kenneef dura naaf hin jedhe tiraanspoortii irraa Ayyee. kafale. Ayyee. Namichallee isillee obboleettii namichallee nama shamoo meeqarraa tiraanspoortii kafalee karaa baaratiin fide beektaa? Ayyee. Intaloon Arsenaal makeena kana garuu Finfinneetti salbaaja gurguraa ture. Ayyee. Magaala funyaan uraa kana dhalaa magaalli yoo rabbummaa laaffise malee takka achi magaalaa barannaan miskiina beektaa abbaa margite ol qabatte. Saree magaalaa seente. Wallaahi dhalaa magaalli harmu qaba. Hayaa badaboo. Intalo magaala bareedaa funyaan uraa kana asuma Amaariffa Oromiffa caalaa beekti. Allahu Akbar ayyee. Intaloo tana sheeticha rabbi mokkoruuf akkuma baararraa bu'aniin Abdulqawiin qabate yaadanitti. Jala bu'e laa ilaaha ayyee. Doolaara 500 yeroo sanitti guddaa kafalee baase. Ayyee. Adan irraa magaalaa sana yoo dhufan ammallee yeroo isaan konkolaataa irraa bu'an mana hidhaa guddaan mannahaara macinaa jira. Jawaazata inni warri Yaman turee fi Yaman jiru hin beekaa qaban jawaazatatti. Ayyee. Achitti illee maallaqa kafalee baasee amma baasee Ramadaana keessaa afoo lulluqqiin gamu kana dhufanii beektaa mana hidhaatii dhufan. Intaloon bareedumarraa ka akkatti karaa kana baararra dhufee Abdulqawiin hawaalaa buusisee achitti illee qabate kana jaarsa bira tasfaan deemaa jira miree hin huqqanne namuma magaalaa keessa ture achuma ture fakkaata beektaa jira isaa. Yaa. Ayyee. Nikaya duraan osoo biyyarraa hin ka'in telefoona hidhate waan ta'eef niitii isaati miire Ee. asumaa lulluuqqatanii saambusaa firii lama qalawu godhee osoma namni saloonii kana gubbaa shorbaa dhugee cicciisee kokkolfaa jiru. Ol taree jennaan intalli magaala funyaan irratti kasitti hime kana akka kana gootee moojii isaa duruu qammasiifte beektaa? Sheetichuma miskiina kana. Jeetichi butee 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 achi gizee quufeeti jedhe gabbayee kalee lamaan qabatee karaa gubbaa dhaabata beektaa wannoo saloonii gubbaa karaa hammaama fi kushiinaa fidu kana jidduu. Ayyee. Jidduma kana mucaan wajjin gala amma amma jennaan fincaaniif gaddee makara shintibeetii akkatti gizee mucaan ciniinnatee laala. Waan taate jennaan baay'ee sitti gadda jedhee waan akkana mi'aawu waggaa 7 wajji galee na dho'isuu keeti. Wallahi akka sani mucaa kana booda akka isinitti hin gaddine gaafa qammate. Ani guddaa na yaachisa. Dhugumatti na yaachisa. Mee waan kana gaafadhu bal'isi. Jalaayyuun ka'uu inni kaa akkas taanaan Yaa. Gammee. Gammeen hagammaa homaa argeen beeku bar akkuma lafaa baheen jiran beektaa misan. Miskiina takka siin jedha bar nama tokko wal gahin beeku hagammaatitti. Kakachiisee jiranne naallee kakatee jiranne homaan kan maslee gammaa dheeti. Yoom qammasuu fedharee? Gaafadhee dadhabe kun uummata irratti gurra kee irraa gaafadhu kun. Ati eeggata gaafa biyya geertee lagara deemtee huccuu miiccu sammaa qabdee hin gahin sarta huccuu miiccu buute wayii qabdee akka Obboleessu an obboleessa isaatu achitti argeetiin maalumaaf gurbaa kana qabdanii fidina maaf ittillee fuudhinaa jedheellee kadhee isa ijibbaanni jedhan kuno argama jaraan fedhuu hin dide jedhan. Abdii dhiisi kaa. Biyya Abdii dhiisi kan keenyatti jettu biyya keenyatti jaartii wayiitu jira kabeera kittaatu takka maqaa isii hin dagadhu. Wallahi aboo ijoolleen naannawa keenyaa namitti nama kise beera kittaatu san maqaa isii koomentii jalatti barreessaa mee hin dagadhe. Innaa anamma tanaan tanaannoo keennaa beeka san hin beeku malee. Kazaa intaloon tun akkami beektaa? Dhiira akkana dubartirraa dheessu kana suutumatti sossobdee yoo tasa handhuurri fa'aa bu'e sukkuumte osoma handhuura kana sukkuumtu akkana gad siixxee suutatti barsiiftee eegasii itti fuudha. Garuu Ameerikaa rakki ogeettiin akkasii hin jirtu. rakkinni dhiirota akkanaa kunniin maali jettee yaaddaatin? Rakkinni dhiironni hedduun isaanii wanti hin jenne kun maali rakkoon isaanii? Maa rakkoo maatu jiru kun takka takka ta'itti tana baasa tana baasa fooqii ijaara maarree godha mana ijaara maal godha osuma jedhu umrii ofaa jira maal rakkina maal qaba kun duriyya. Beeka. Yaa barumsa faarra jira barumsa kana bakkaan gaha. Ammallee hin sodaata beektaa? Yoo itti dhiyaate waanuma faana fiiddee lixxu.